كيشمتوغا كوميشن انفستمنتي أورميا سكتر هارادا هنيا كان أوجيجل كبيرة أتو تيجرو هالي كوفيدي وانتون نجارا جرا تكو جرا تنبلي سوتشي غاريرا كان نجرو إيجا كوميشن توريزمي أورميا الأسمو بوجا هراكنا ميس توريزمي أورميا في أكسم اللي سجنتا بيكم تيجنوتي. إجن بريدو توريزمي أورميا في أكسم سي بدأسا توريزمي بوجا هرا كوميشن توريزمي أورميا دا كوبيستي كان نجرو خمسة كاللاتين أو بإن ديما كان سيمبرانغو دا كوبيسات أموريت كان نجرو إيجا الريتشي الريتشي جالال الريتشي نجين الريتشي توكمار أنا الريتشي بري مقابرات تباني في برا إفان اتفقوا وانت إف كان سبب فترة كوميشن توريزمي أورميا يرو جالكاباتي فيجا ويا هرا بريدو توريزمي أورميا أكسمس بدأسا توريزمي أوبيسي سجنتا كنا كلتين سيمبرانغو دافكان جرتوسا كشمتوغا أمني أورمو دامو ريتشا كان النت إلى لوكمتي يوكاستي إفجنيرا أبدي أجنيرا إجا كشمتومو غني دوكانا غني جيدا كبا غني روبا كبا غني دوكانا كبا أمني أورمو غنى كيسا غافا غرا برا بريتي تشوف جرو يرونتي واقع ساغلتي فتودا أوما غنى كيسا نباستي جيدا كنا نودبرسيتي روبا كنا نودبرسيتي كسما دوكانا كنا كيسا غرا يفاتن نباستي غلطة كيجوداني نيجا كنني والجئ يرو غلطة سببيفتو. إيجي نيجا ويا هرا كوميشن توريزمي أورميا بريدو توريزمي أورميا كنني فلاتي كودينالي أورميا في بلشين سماغاروتا أورميا كيسا جران كيسا بكابوتوتا مغاروتا في أكسمس كودينالي ولتي كابوتين بريدو غان سودومني ولين درغومان تراني ويا هرا ديجدمي لما تغلاني جو ديجدمي لما كان كيسا هرا وانتجي كان رت إينيو بريدو توريزمي أورميا تأيتو إنتفوق كنجدو كول ما داوانسا كان سببيفتو نيجا بريدو توريزمي أورميا دا وغاتو كوب أمباسادر توريزمي أورميا كوتين تجاجل أدى أكو أورميا بيسو كيسدي كودا أولانا دا كنيسان كبني إسانالتيس بدأسا دبلتا بريدون توريزمي أورميا هرا كنسيبسان تاججو دا سنان ألتي تابلي نموني دومفا توريزمي أورميا كيسدي جي قدا باتاني بس بيان هرا سرني بيكمتي كنو بدأسا كان غاقي فمتاججو دا سرني تجاجل كبوداف إبا أبوتي غداتين كنتفوتا نهور دفانا فيرا كينيا أمس تورتين كيسان نوف كلشا ورا بولا نوتي أبوتي غدا باك بون مالي أبا غدا ليمتي أمو بوراني رادفني دكتور بربور بوليفا أبوتي غدا بورانا إسان كان باك بوني ياميش كان عندفني إبان جالك أمنا أكو منغافاتي نوف كلشا آدا بورانات يو إبسان ببان نغا باري نغا يو إدان نمينام جالاك أبو نغي جدا أنا اللي أكاسي والبرسيبنا باري نغا الكان نغا ويان نغا اللي نغا الجي نغا دكان نغا قدان نغا جارسي نغا جاردين نغا دائمي نغا دائمتون نغا إللين نغا إلمتون نغا إلماغادين نغا تساولين نغا بيجي نغا بيجتين إثيوبيان نغا أورومون نغا أوروميان نغا أوروميا كابا كبان نغا bahadian naga Oromia finfinneen naga finnisa Oromoo bakka mara naga nuwarroda shanani oda roba naga odaan bultum naga odaan bulluq naga odaan bisil naga odaan nabe naga ardaan oda naga war naga ya khawaqi fula hundan naga guut war wal qabate ol guddat war biyyu fi guddis waaqin wa tolchu ora bula ora naga ya angala debana guddaa galateeffannaa abbootii gadaa keenya umrii dheertuu fayyaa guutuu waliin hawwinaa fi nu jiraadhaa jennaan eebbisaanii eebbaani biyyi kunis nutis tokkoon keenya eebbaate immoo maqaan keeyyuu eebbaadha ciraasaa baay'ee saba keenya biratti bakka guddaa fi iddoo addaa kan kennamudha eebbi ጀቹና በባህላችን ትልቅ ቦታ ያለው ነው ምርቃት ይሄም ምርቃት ደግሞ በህይወታችን ላይ ትልቅ ሀብት ሆኖን ያለ ነገር ነው ምናልባት እንደ ትምህርትም የምንጨምረው የምርቃት እጅ ወይም እንዲ የምትቀበሉበት እጅ ስራ ሰርታችሁ አፈር ከጃችሁ ላይ እንደምታራግፉት አይጨበጨብም ይባላል ራስ ላይ ነው የሚጣበቀው ተመስገን ተብሎ ማለት ነው ስለዚህ ምናልባት እንግዲህ ባህልንም እንደማስተማር ይሁንልን አባቶቻችንን ለምርቃቱ እጅግ አርገን እናመሰግናለን አየ ኤጋ ኮሚሽኒን ቱሪዝሚ ኦሮሚያ ኤርጋ ሁንዳኤ
waggaa tokko kana keessatti sosochii guguddaa hawaasa faana walitti hidhamiinsa qaamolee hawaasaa garaagaraa faana uumuudhaan sochii turizimii Oromiyaa keessatti sochii abdii guddaa namatti horu uumuudhaan Oromiyaa keenya daawwadhaa visit Oromiyaa jechuudhaan dargaggoota shamarran maanguddoota hayyoota hedduu hirmaachisuudhaan komishinii sochii olaanaa uumaa jirudha. Sagantaa kanas abbummaadhaan kan qopheesse komishinichadha. Kanaafis egaa haasawaa baganagaan dhuftaniitti kan darbinu ta'a. እንግዲህ የኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን ከተቋቋመ አንድ አመት ቢሆነውም የሰራቸው ስራዎች የአንድ አመት ብቻ አይመስሉ ብዙ በቱሪዝም ኢንዱስትሪው ላይ ለውጥ ማምጣት ችሏል። እንዲሁም ደግሞ ባደረጉት እንቅስቃሴዎች ትልልቅ እውቅናዎችን ማግኘትም የቻሉበት ሁኔታ አለ። ለምሳሌ ልንጠቅስ የምንችለው ቪዚት ኦሮሚያ ወይም ኦሮሚያን ጎብኙ በሚል የተለያየ ከዚህ በፊት የማይታወቁ እንኳን የነበሩ የኦሮሚያ ውስጥ የሚገኙ የቱሪስት አትራክሽኖችን ወደፊት ማምጣት ተችሏል። ስለዚህ የኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን እየሰራ ካላቸው ስራዎች ደግሞ አንደኛው ይሄ የሚስ ቱሪዝም ኦሮሚያ ውድድር እንዲሁም በቱሪዝም ሴክተሩ ላይ ትልልቅ አስተዋጽኦ ያዋጡትም ያመጡትንም ሰዎች ሪኮግናይዝ ማድረግ ማመስገን እንደመሆኑ መጠን ይሄ ዝግጅት ተዘጋጅቷል። ይህንን ዝግጅት የኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን በመሪነት ያዘጋጀው ሲሆን ሶለን ፕሮሞሽን እና እንዲሁም ቁቤ ኮሚኒኬሽን እና ኢቨንት በአስተባባሪነት ያቀረቡት ይሆናል ማለት ነው። ኤጋ ሀሳዋ በገነጋን ዶፍታኔ ከኖፍ ታሰን ከበጀሞ ቦ አብዩ ተሰማ ኮሚሽነር ታና ኮሚሽኒ ቱሪዝም ኦሮሚያ ተው ኢሳኒን ከበጀ ጉዳዳን ገሮልተጅ ታፈራን እንግዲህ የመክፈቻ ንግግር የእንኳን ደህና መጣችሁ ንግግር እንዲያደርጉልን የኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን ዴፒቲ ኮሚሽነር የሆኑት ክቡር አቦ አብዩ ተሰማ ወደዚህ ወደ መድረክ ትጋብዙልኛላችሁ። ኢሳን ሀሳዋ በገነጋን ዶፍታኔ ታሰኒ አቹማንስ ኬሱማ ኖፍ አፈሩ ገሮልተጅ ትጀቹ እሳቸው የመክፈቻ ንግግራቸውን ካደረጉ በኋላ የክብር እንግዳችንንም ወደ መድረክ ይጋብዙልናል ማለት ነው። ከበጀምቶታ አንጋውታ ፌደራላፍ ናኖ ኬኛራ ዱፍተን ሚሴንሶታ ቦርዲ ኬኛ ሚሴንሶታ ካቢኔ ናኖ ኬኛ አከሱማስ ኬሱሞታ ቱሪዝም ኢትዮጵያ ራ ዱፍተን ዶርጎምቶታ ሚስ ቱሪዝም ኦሮሚያ ዱፍተን ቢሮ አዳፍ ቱሪዝም ጎዲና ራስ ካን ዱፍተን አከሱማስ ኬሱሞኒ ኬኛ ሁንዱምቱ ወልተጂ ቪዚት ኦሮሚያ ቱሪዝም አዋርዲ ዳፊ ቱሪዝም ሚስ ቱሪዝም ኦሮሚያ ረቲ ዱርሴ በገነጋን ዱፍተኒ አና ዱፉ ሲኒን ጀቹን በርባዳ ኮሚሽኒን ቱሪዝም ኦሮሚያ ኤገ ሁንዳ አኩም ወልተጂራ ደገ ሰሬፍ ወጋ ቶኮ ካኒኑ ረጫላ ጉሩሞፍ ነሞ ቀበኛ ቱሪዝም ቀምኑ ደረን ጉድስኔ ገረዲ ነግደቲ ጅጅሩዳን ኢትፈየዱማ ሐዋሳ ኬኛ ብየ ኬኛ ምርከኔሱዳፍ ጀኔ ዳበኔ ከነጎቹዳፊ ኢደወን ሐወታ ቱሪዝም ዳፍታን ሚሶምሱ በኤክሲሳ ብየ ኬሳ ብያ አራት ገገሱ ሆጂ ዲጂታላይዜሽን የጉጀቹዳፊ ሚቾሚና ደዳ ኡሙዳን ኢንዱስትሪ ቱሪዝም ናኖ ኬኛ ጉድስነ ጀኔ ከለቲ ሞቱማን ኬኛ ቱሪዝምን ኡቱማ ቡቱማ ኡቱባ ሚሶማፍ ዲነግደ ብየ ከና ኤገተ ያሲን ከንገገፈሜን ሆጀቻ ጅረ ጀቹዳ ኑስ ኤገ ሁንዶፍኔ ሃንገ ደንዳአመት ቢፋ አዳቲን ከለቲ አዳቲን ከለቲ ኢንዱስትሪ ቱሪዝም ዳን መዳሉ ደንዳኡንቱን ሆጀነ ጀኔ ያሊ አደዳ ታሲሳ ጅራ ገመ ከናን ኬሱማ አደት ቢሮን አዳፍ ቱሪዝም ኬኛ አደት ዩሞ ከበጀሞ ኦበ ከበደ ደሲሳ ኮሚሽኒን ኩን አከዳበቱፍ አከሱመስ ኮሚሽነር ኬኛ አደለሊሴ ዱጋ ጀልቀባ ካቴ ኮሚሽኒን ኩን አከዳበቱፍ ደገርሳ ኢንትልማማምኔ ዋን ኮሚሽኒ ከነ ሁንዴሱ ኮሚሽኒ ከነ ከሰቲ ጎተኒፍ ኡመተ ከነ ፉልድረ ዳበዴ ጉዳ ሲንገለቴፈቹ በርባና ገለቶማ ጀና ሰገንታን ኬኛ ጉያ ሀራ እረጫላ ከን ጥየፈቱ ዋለመረቲ እኒ ጀልቀባ ሚስ ቱሪዝም ኦሮሚያ ገገሱዳ ሚስ ቱሪዝም ከነ ገገሱ ከን በርባኔ ማሊፍ ሰገንታ ከነሌ ከን ካሮርፈኔ ቱሬ በረደርቤ ቱሬ ረኮ አደዳቲን ሰገንታ ወልረቡራ ዲቤ ኮቪድ ከና ወጂ ወልቀበቴ ፍለኖ ወጂ ወልቀበቴ የሮ ዴራ ከኑን ሰበብ በርባቺሴፍ ደርቤ የሮ ከነ ገየቹዳ ጎዲና አደዳራ አኖሌራ የሮ አደዳ ኢስን ቁነምኔ ዋንተ ከኖ ጀነኔ ጠላስ በሬስኔ ሰገንታን ኩን ሴቶኮረ ሲያለመ ሰዲ
isin duraa fashala'uusaatti namoonni nuti gadditan jiraachuu danda'a. Ammas ummata kana fuuldura dhaabadheen dhiifama guddaa nu godhaa, dogoggora jenneef dhiifama nu godhaa jechuu barbaanna. Miis turizimii kana kan barbaanne maaliifi calluma jennee bareedduu naannoo keenyaatiif taatu adda baasuu qofa osoo hin taane namni bakka keenya bu'ee naannoo keenya beeksisuudhaaf akka ambaasaaddaraatti tajaajiluu qabu namuma keenya ta'uu qaba jechuudha. Kana gochuu keessatti bareedinaan ijoollee shamarran keenyaa kana dorgomsiifne nama abbaa tokkoffaa ba'u sana tokkoffaa baate jennee asirratti badhaasuu qofaa otoo hin taane kaayyoo isaa guddaan tokko maali? Abbaan dorgommii har'aa kan injifatu waggaa tokkoof Face of Oromiyaa turizimii ta'ee hojjeta jechuudha. Promotionii hojjennu irratti dhimmoota maarkeetingii adda addaa hojjennu irratti fuula turizimii naannoo keenyaa ta'ee dalaga jechuudha. Lammata irratti immoo sagantaan walumatti qindaa'ee hojjetamaa jiru Visit Oromiyaa Tourism Award kan jennuudha. Gara kaataagorii 14-15 kan ta'aniin akkasumas badhaasa addaa namoota argatan indaastirii turizimii kana dadammaqsuu keessatti hanga isaanii danda'ametti hudhaaleen adda addaalleetuma jiru namoota ifaajanii gumaacha guddaa godhantu jira. Jara kana immoo beekamtii kennuufii barbaanne jechuudha. Kanaaf inni immoo maaliif barbaachisee tarii har'a sagantaa gaggeessinu kanarratti akka jaarmiyaa reef jalqabee waggaa tokko ta'uttis ta'uu ni mala yookaan immoo Visit Oromiyaa Tourism Award kan jedhu akka jalqabaatti gaggeessuu tarii arcaatiin adda addaa dogoggoree adda addaas yoo uumame dursee kun akka jalqabaatti kan jajjabeeffamuu qabuudha malee haalli filannoo kanaa yookaan hanqina qabaa yookaan dogoggora qabna jennee akka humna siin buune akka qeequunis nutti hin baay'enne durseen akka yaadaatti dhiyeeffachuu barbaada. Yoo dogoggora irra ta'e nuuf galchaa jenna. Kaayyoon isaa guddaan garuu maaludha? Namoota kana keessatti gumaacha guddaa qaban warra lubbuudhaan jiran isa ta'an warra lubbuun darbee jiru beekamtii yoo laanneef kumaatama kan ta'an namoota hedduu ijoollee guguddataa jiran hedduu qabna sabateef indaastirii kana keessatti kaka'umsa guddaa uumuudhaaf faayidaa guddaa qaba jennee gara roga gaarummaa isaa qofaan akka laallu hin jedhee dhaamsa koo dabarfachuu barbaada. Walumaa galatti sagantaa kana qopheessuu keessatti koomishinii kana dhaabuu keessattis yeroo adda addaa irratti deeggarsa kennuudhaan deeggarsa gama bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa addatti immoo kabajamoo pirezidaantii keenya obbo Shimallis Abdiisaatii fi boordii koomishinii turizimii Oromiyaa akkasumas miseensota kaabinee naannaa kennaatiin kennameef maqaa koomishinii turizimii Oromiyaatiin hunda keessan galateeffachuun barbaada. Guddaa galatoomaan isiniin jedha. Kanatti aansee keessummaa keenya kabajaa kan ta'anii miseensa boordii keenya koomishiniin keenya akka ijaaramuuf adda durummaadhaaf nama fuulduratti qabsaa'ee fi koomishiniin kun akka dhaabbatee bifa addaadhaan akka hoogganamu kan taasise keessa itti gaafatamaa yookaan hoogganaa biiroo aadaaf turizimii duraanii jechuun barbaadanii hoogganaa biiroo aadaaf turizimii keenyaa kan ta'an kabajamoo obbo Kabbadee Deessisaa gara waltajjiitti dhuftanii utuu haasaa gabaabduu seenuu gootanii. Kabajamoo obbo Silashii Girmaa hojii raawwachiisaa olaanaa turizimii Itoophiyaa, kabajamtuu addee Lalisee Dhugaa komishinara komishinii turizimii Oromiyaa, kabajamtoota abbootii gadaa, kabajamtoota keessummoota asitti argamtanii keessattuu immoo seektara turizimii irratti hojii boonsaa hojjechaa turtanii fi kabajamtoota dorgomtoota duraan dursee bagaa guyyaa seena qabeessa kana guyyaa dhimma turizimii keenya irratti haasofnu akkasumas immoo jala bultii ayyaana irreechaa 2014 fuuldura keenya jiru baga geessanii baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada. Egaa yeroo baay'ee waa'ee Oromiyaa gaafa haasofnu qabeenya qabnaa, lafa magariistuu, bineensa hedduu qabnaa, waa hedduu kaafna. Qabeenya turizimii hedduu qabna jennee kaafna. Dhugaadhas hin qabna. Qabeenyi Oromiyaan qabdu kan biyyoonni hedduu walitti dhufanii hin qabne. Gaarreen aga Tullu Diimtuutti ol ka'iinsa qaban qabna. Laggeen gurguddoo lakkoofnee hin finne qabna. Bineensota biyya kana keessatti qofa argaman kan akka Jeedala Diimtuu, kan akka Niyaalaa hedduu qabna. Kan naannoo keenya keessatti qofa argamanis hedduu qabna. Haroowwan gurguddoo hedduu qabna. Haroowwan sulula Qinxaamaa keessatti argaman baay'eetu jiru. Hundaa ol immoo jireenyi uummata keenyaa, qabeenya aadaa uummata keenyaa mataansaa kan
turistii hedduu waamuu danda'u kan daawwatamee hin dhumne kan qoratamee hin dhumne waa hedduu qabna. Haa ta'u malee qabeenyi nuti qabnu ibsaa gaanii keessatti. Ibsaan gaanii keessa ishiitti ifti malee ofuma duuba ishiittuun iftu. Qabeenyi qabnu akkas ta'ee ture. Qabeenya guddaa otoo qabnu qabeenya addunyaa irratti ittiin beekamuu qabnu qabeenya dinagdee itti jijjiiramee uummata hedduu Oromoo bira darbee sabaa fi sablammii biyya kanaa jiraachisuu danda'u hedduu otoo qabnu gara qabeenyatti jijjiiruu hin dandeenye qabeenyi turizimii keenya qabeenya aadaa keenya ibsaa gaanii keessaa ta'ee ture jechuudha. Kun maaliif ta'ee jennee yoo gaafan waa hedduu kaasuu dandeenya. Bu'uuraalee misoomaa dhabuu dandeenya maallaqa nama gaafata. Hundaa ol garuu kan dhabne qabeenya keenya beeksifachuu hin dandeenya. Waan qabnu kana qabna jennee namatti himachuu hin dandeenya. Biyya kanatti simachuu hin dandeenya, addunyaatti simachuu hin dandeenya. Namni waan qabu ni manne immoo homaa hin qabu. Kaan otoo hin qabaatin baay'ee dubbatatee baay'ee himata. Waan xiqqaa guddisee agarsiisuudhaan dinagdeedhanis eenyummaa isaas ittiin beeksisa. Qabeenyi turizimii yoo turistiin dhaqee daawwate qabeenya dinagdee qofa miti kan inni fidee dhufu eenyummaa saba tokkoo, waa'ee biyya tokkoo, waa'ee guddina sabaa ittiin of beeksisuudha. Qabeenya qofa miti kan fidee dhufu. Nuyi garuu amma ammaatti baay'ee nuun galle. Namni addunyaa kanarra faca'ee jiru baay'ee jira Oromoon. Sabni Itoophiyaa, saba Itoophiyaa keessas lammiileen Itoophiyaa baay'eetu jiru. Akka saba keenyatti yoo fudhanne lammiileen keenya biyya hambaa jiraatan qabeenya turizimii keenya beeksisuu irratti turistoota hiriyoota isaaniillee ta'an akkana deemaa jechuurra biyyi kun Oromiyaan rakkoo Oromiyaa qofatu dubbatama. Rakkoo Oromiyaa qofa dubbachuutti xiyyeeffatu. Rakkoon yoo jiraates qabeenya qabnullee cinaatti dubbachuun dadhabuun rakkoo nuti keessa jirrudha. Kan biraa faana wal bira qabnee yoo laalle rakkoon fedhee haa jiraatu, beelli fedhee haa jiraatu, walitti bu'iinsi fedhee haa jiraatu. Dhaqaati ayyaana cuuphaa laalaa, dhaqa ayyaana masqalaa laalaa jedhee riyaasaa erga faana dhufa hin affeera. Kana qofa miti rakkoon keenya. Akka sabaatti dinagdee turizimii irratti daawwachiisaa ta'uudhaan, turupireetara ta'uudhaan, geejjiba dhiyeessuudhaan, kophee haxaa'uudhaan, nyaata dhiyeessuudhaan, tajaajila turistii garaagaraa dhiyeessuudhaan hirmaachuun hin baramne nu biratti. Kun dhaabbileen turizimii keenya akka quucaran ta'ee qabeenyi turizimii irraa argachuu qabnu akka quucaru ta'eera. Hoteelonni keenya tajaajilli isaanii gana boodatti hafaadha. Inni kun akka waliigalaatti hojii guddaa akka nu barbaadu amanuudhaan waan qabnu akkuma jirutti misoomsuu amma dandeenyutti akkuma jirutti yoo beeksifne qabeenya jennee beeksisaa hojii beeksisaa hojjechuudhaaf hojii promooshinii hojjechuudhaaf misoomsuudhaaf waggaa tokkoon dura turizim Oromiyaa yookiin komishinii turizimii akka dhaabbatu goone. Komishiniin kun edda dhaabbatee asitti of beeksisuu bira darbee dhaabbata kichuudha of beeksisuu bira darbee qabeenya keenya biraandi gochaa jira. Isa kanaaf hooggansi komishinii kanaa keessattuu Aadde Leellisee Dhugaa, Obbo Abiyyuu Tasammaa akkasumas hojjettoonni isaanii yeroo gabaabaa kana keessatti Oromiyaa biraandi gochuu danda'uu isaaniitiif galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Kanannaan jedhu hojiin dhumateera jechuu miti gaadha jechuu miti hojii caalutu hafa. Waan jalqabame malee hojiin hojjetamuudhaa qabu ittuun signi waa hedduutu nurraa eegama. Qabeenya keenya biyya keessatti biyya alaatti beeksisuu danda'uu qabna. Qabeenyi nuti qabnu laggeen, bineensota, gaarreen qofa miti. Kanaa ol waa hedduutu jira. Qabeenyi aadaa nuti qabnu sirni gadaa akkaataan sirna gadaa baallitti wal harkaa fuudhan turizimiidhaaf baay'ee mijataadha. Gumii gaayoo qofti turistii meeqa fiduu danda'a? Ajaa'iba sirna ajaa'ibaa sirna hundi keessatti qooda fudhatu sirna hanqina hin qabne gumii gaayoo ji'a tokkoof taa'an Boorana qofa namni taa'ee yoo daawwate turistiin baay'een dhufuu danda'a. Kan biraati miti ayyaana Irreechaa fuuldura keenya jiru miliyoononni irratti argaman turistiin biyya keessaa fedhiidhaan dhufee irratti argama waan guddaadha. Turistoota biyya alaa itti fidanii beeksisuun hojii fuulduratti nu hafuudha. Waggoota 4-3 duratti turistiin ayyaana Irreechaa ilaaluudhaaf dhufu hedduu ture, kumaatamaan lakkaa'ama ture. Har'a garuu qabeenya keenyarraa ka'uudhaan qabeenya qabnu wallaaluudhaan ammam akka faayidaa qabu wallaaluudhaan guyyaa turizimii guyyaa Irreechaa irratti addunyaan lammii isheetiin guyyaa sodaatii guyyaa jeequmsi ka'uudha waan ta'eef gara sanaan deeminaa jechaa jirti. Oromoon kan hubachuu qabu salphina kana. Waan qabnu akkaataa itti gurguran dhimma keenya iddoo waliin magnee siyaasaaf aadaa waliin magnee irreechaaf kan biraa waliin magnee qabeenya keenya of harkatti awwaalaa of harkatti dhoksaa jirra.
Kanaaf uummanni Oromoo qabeenya isaa kunuunsuu qaba. Gaaf kunuunse immoo beeksisuu qaba. Kana keessatti dhaabbileen adda addaa baay'achuu qabu. Kan jiran kanarra beekamtiin kennamuuf kun caalatti jabaatanii yeroon hojjechuu qaban amma jedheetan fudhadha. Warri miidhaginaanis dorgoman miidhagina isaanii qofa osoo hin ta'in miidhagina Oromiyaa, qabeenya aadaa Oromoo, qabeenya aadaa Itoophiyaa akka waliigalaatti turizimiin daangaan qabu waan ta'eef beeksisuudhaaf gamana qophiidha ta'u jedheetan abdadha. Seenaa keessatti Itoophiyaa kan beeksisan namoota bebbeekamoo har'as lubbuudhaan jiran kan akka aaddee guddoo ji'oota aduu 13 jedhamee kan ittiin beeksifamaa turan lubbuudhaan har'allee kan jiran biraandii guddaa turizimii Itoophiyaa ta'anii kan tajaajilaa turan injiru kan akka Wubiit Itoophiyaa yookiin Wubiit Amansiisaa namoota adda addaatu jiru kan akkasii ammas hin ba'u jedheen abdii qaba. Walumaa galatti qabeenya qabnu beeknee seektara kana irratti hirmaannee seektarri kun seektara guddinaa ta'uusaa hubannee qabeenya keenya kunuunsinee hundiyyuu hiree isaa yoo ba'e hundiyyuu ga'ee isaa yoo ba'e waan bakka waa hojjennutti eessatti maal hojjechuu akka qabnu yoo beekne kan milkoofnu taanaa yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama asitti turizimiin utubaalee dinagdee isaan gurguddoo keessaa tokko jedhamee adda ba'ee jira waan ta'eef inni kun xiyyeeffannoodhaan misoomaa jira. Misoomni isaa hin babal'ata garuu amma misoomee dhumutti eeguu hin qabnu. Gaafa misoomes beeksisuu yoo hin dandeenye faayidaa hin qabu. Akkuma dura jedhe ibsaa gaanii keessaa ta'ee tufa waan ta'eef inni biyya keessattuu ayyaanota gurguddoo akka ayyaana Irreechaa sirna gadaa irratti taateewwan adda addaa jiran ateetee waa hedduu qabna isarratti kunuunsinee namni bal'inaan akka itti hirmaatu gaafa namni miliyeenan socho'a amma boruu kaasee namoonni mana isaaniitti har'a kaasee kan baantu jiru ayyaana Irreechaa kabajuudhaaf miliyeena 4-5 eegna. Inni kun hundiyyuu maallaqa baasa. Isa kanaaf garuu waan bitatu yoo hin qabaatiin waan itti gurguru yoo hin qopheessin yoo tajaajila hin kenniniif namni miliyeena 4 yaa'ee abbaa fedherraa gandarraa iddoo fedhetti nagadatee galuu hin qabu. Haa bitatu gaariidha garuu immoo qophaa'aa ta'uu qabna dhiyeessuu fi danda'uu qabna xiyyeeffachuu qabna seektara kanatti irratti dargaggeessi Oromoo karaarra yaa'u hojii dhabaan hedduutu jira. Seektarri kun hojii guddaadha amma xiqqaatti of keessaa qaba waan ta'eef otoo hojiin tuffatiin gama kanaan ijaaramee qaamni kan qindeessus turizimii irratti tajaajila adda addaa kennuu irratti qindeessaa yoo gara fuulduraatti kan deemnu ta'e yeroo gabaabaa keessatti badhaadhina hawwinu mirkaneessuu ni dandeenya. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa jecha dhuma irratti namoonni sagantaan kun akka milkaa'u gootan dhaabbileen garaagaraa ulfina guddaa argadhaa isiniin jechuun barbaadaarra deebi'ee ayyaana Irreechaa jala bultii ayyaana Irreechaa baga geessanii ayyaana Irreechaa sirriitti beeksisaa qabeenya turizimii akka goonu hunda keenyarra hunduu gaazexeessaadha hundiyyuu miidiyaa harkaa qaba qabeenya turizimii akka goonu asumaan dhaamsa koon dabarfadhaa ulfaadhaa galatoomaa. Kabajamoo obbo Kabbada Deessisaa hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa akkasumas haasaa baniinsaa immoo kan nuuf taasisan obbo Abiyyuu Tasammaa ኮሚሽነር አታና ኮሚሽኒ ቱሪዝም ኦሮሚያ ጉዳይ ገለቴፈን የኦሮሚያ ባህልና ቱሪዝም ቢሮ ኃላፊ የሆኑትን ክቡር ኦቦ ከበደ ደሲሳን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። እንዲሁም ደግሞ የኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን ኮሚሽነር ክቡር ኦቦ አብዩ ተሰማ እጅግ አድርገን እናመሰግናለን ሁለቱንም። ኦሮሚያ ቡፈተ ቱሪዝም ሰደርካ ዱራረት ፊለኖ ቱሪስቶታ ታቴ ጎቹን ሙልአተ ኮሚሽኒ ቱሪዝም ኦሮሚያቲ ታንሱዳን አቦቲን ሴራ ሚስ ቱሪዝም ኦሮሚያ ኑፍ dorgomsiisan iddoo isaanii qabatu jarammoo eebbaan nu waama dura duban የቱሪዝም ዴስቲኔሽኖች ወይም ቦታዎችን ሲታሰብ በቀዳሚነት ኦሮሚያ ውስጥ ያሉት የሚገራርሙ ዴስቲኔሽኖች ሰዎች የሚያስቡት እንዲሆን ለማድረግ እቅድ ዓላማ አድርጎ የተነሳ ነው እንግዲህ የኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን። በመቀጠል ቁንጅና ውድድሩን ዳኞቻችንን ወደ ቦታቸው እንጠራለን። ኢቱማ ኩንታኡሞ ባንዲኒስ ገመኑማን ኑፍ ቆጶፍቶ ይችላል። በመቀጠል ደግሞ ሙዚቃ የምንሰማ ስለሚሆን እነሱም ይዘጋጃሉ። ዳኞቻችንን እባካችሁን ሞቅ ባለ ጭብጨባ በአክብሮት ወደ ቦታቸው ትሸኙልኛላችሁ። የኢንተርናሽናል ዲዛይነር እንዲሁም ኢቨንት ኦርጋናይዘር አዴ ፍርዶሳ ዩሱፍ የፋሽን ዲዛይነር እና ስታይሊስት ጭብጨባቸው አይነስባቸው። ፋሽን ዲዛይነር እና ስታይሊስት አዴ ዳዋ አብዱል ካድር
ስትራቴጂክ አድቫይዘር ለኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን እንዲሁም ኢንተርናሽናል ኮንሳልታንት ኦቦ አላሚን ፋሩስ ሲራጅ ብዙዎቻችን የምናውቀው የምንወደው ሞዴል የፊልም ባለሙያ እንዲሁም አርቲስት ሳምሶን መኮንን በኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን ተወካይ እንዲሁም የቱሪዝም ባለሙያ ብሎም ደግሞ የዴስቲኔሽን ዴቨሎፕመንት ቲም ሊደር የሆነችው አዴ ሙዳይ ጌታቸው Ladies and gentlemen, this will be our judges for the beauty pageant. Please help me thank them one more time and let's place them in their place. Ega daqiiqaawwan muraasa booddee Miss Tourism Oromiyaa eenyu akka taatu ni barra jarri gola waltajjiitti dhufu isa dura immoo awaardiin ni kennama ammaaf garuu baandiin waltajjiirra muuziqaa tokkoon nu bashannansiisa irra deebi'uudhaan tuurizimii keenya gama hundaan guddisuudhaaf misoomsuudhaaf gaheen tokkoon tokko keenya murteessuudha isiniin jenna.
ባንዱን ባካችሁን አንድ ጊዜ አመስግኑልን። በመቀጠል ደግሞ የሽልማት ስነ ስርዓታችንን እናደርጋለን። በዚህ ስነ ስርዓት ላይ ደግሞ የሳክስፎን በመጫወት ሻለቃ በፍቃዱ ከኛ ጋር ይሆናሉ ማለት ነው። በዳሰ ቱሪዝሚ ኦሮሚያ በከምቲ ከኑዳፍ ቆጳኤ መርሳ ጀልቀባ ከን ከኒኑ ተአ ካየወን ኢጆ በከምቲ ከናጀቹዳ ተፈተቱ ሴክተር ቱሪዝሚ አርገምሲሱን በርባችሱማ ሳኒ ረጋ በውዳፍ ዶርጎሚ ነገያ ጉዲነ ቱሪዝሚ ፍተው ተጃጅለ ከኒቶተ ሴክተር ከና ከሰ ጅረን ግዱቲ ኡሙዳፍ ሀሚሌ ነሞታ ፊ ዳበቶተ ሴክተር ከና ወልቀበተኒ ከኑን ደራን አከጀባተኒ ሆጀተን ጎቹን ካየወን ኢጆ አመ በዳሰ በከምቲ ከነሙ ከነዳ በዳሰ ከነስከኑፍ ከነን እንግዲህ ሽልማትነት ብቻ ሳይሆን ይሄ ሬኮግኒሽን ለሰሩት ስራ እውቅና የምንሰጥበት ላገለገሉት አገልግሎት ገንዘብ ብርድ ፀሐይ ከባድ ሁኔታዎችን ሳይሉ የቱሪዝም ሴክተሩን ወደፊት ለማስኬድ ሲሰሩ የነበሩ ዜጎቻችንን እንዲሁም የውጭም ዜጎች የምናመሰግንበት ድርጅቶችንም ግለሰቦችንም የምናመሰግንበት ነው። የምናመሰግነው የሰሩትን ልናመሰግን እንዲሁም ደግሞ ለወደፊት እንዲሰሩ እንዲጠናከሩ እንዲበረታቱ ለማድረግ ነው። ይህንን ሽልማት እንዲሰጡልን ወደ መድረክ የምንጋብዘው የኦሮሚያ ቱሪዝም ኮሚሽን ኮሚሽነር የሆኑትን ክብርት አዴ ሌሊሴ ዱጋ ይሆናል። እባካችሁ ሞቅ ባለ ኮሚሽነር ኮሚሽን ቱሪዝም ኦሮሚያ አዴ ሌሊሴ ዱጋ ገረነ ዱፈኒ በዳሰ በከምቲ መርሳ ጀልቀባ አዋርዲ ቱሪዝም ኦሮሚያ ከኑፍ ከነንታ